Hayyee barattoota akkam jirtan nageenya koo bakka jirtan maratti sin haa qaqqabu nagaa fuudhaa warra fagaannee turre torbee kana keessa inuma walitti hin deebine jechuudha. Haa ta'u isinis haa dhaabbata lafan kaanne anis sanumarraan badeeti hin bannu amma deebine. Guyyaa irraa tana viidiyoo isin hojjedhe akkaataa qubee afaan Oromoo boca ishii garamitti akka garagartuu ispilingii ishii waliin barannaa jechuudha. Yaa hordofnu sirriitti na hordofaa. Isaanii fi boca ishii sirriittiin ilaalaa gara ishiitti garagartu akkatti ishiin barreeffamtu sirriitti ilaalatu ni barreeffattu jechuudha. Aadha ishiin tun qubee A. Baa baa caadha ishiin tun qubee caa. Da da e fa fa tole dubbatti deebina iddoo waan nu geenyeef. Ga ga ha ha i ja qubee ja. Akkasii ka ka qubee kaadha. La la dubbatti deebina iddoo waan nu geenyeef. Maadha qubee maadha inni kun maa maa naa naa oo ilaalaa sirriitti oo paa paa qaa qaa raa raa sirriittiin boca ishii ilaala yeroo dubbisu kana irra deebitanii isin immoo waliin dubbistu. Tole saadha amma immoo qubee saadha inni kun saa barreessina. Saa taa taadha laa qubee taa. Uu uu vaa vaa waa waa. Dubbatti deebina iddoo waan nu geenyeef. Xaa xaa yaa yaa zaa zaa. Kanaaf qubeen afaan Oromoo aadhaa hanga zaa isa amma boca isaa waliin dubbisne kanaadha. Irra deebineetti dubbisnaa jechuudha. Amma barreessinee miree boca ishii ilaalaa turre amma immoo dubbisnaa. Aadha ishiin tun baa baa ja
ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, buat dia na, ma, na, o, pa, ka, ra, sa, ta, sirriitti ni ilaala. U, va, wa, ta, ya, za jechuudha. Qubee afaan Oromoo gurguddaa haadhaa hanga zaa isa amma waliin barreessinee fi waliin dubbisnee kana jechuudha. Isinis sirriitti qubee afaan Oromoo kanarra deebitanii dhaggeeffachuu yeroo barsiisaan barsiisu waliin dubbisu isinirraa eegama jechuudha. Akka kanaati isinis jajjabaattanii barnoota isinii dabarsu sirriittiin na hordofuu qabdu. Qubee nagamu garamitti akka isheen naannoftee barreeffamtu akkam akka taate qubee aan tan akka taate ba'aan tan akkamii akka taate isinis daftanii baruudhaaf sirriitti irra deddeebitanii waan kana dudubbisuu qabdu na waliin jechuudha. Kanaaf jajjabaadhaa sirriittiin barnoota biraatiin walitti deebina. Fayyaa ta'aa, horaa bulaa.